jalqaba barreeffama kana piingoo jira dubbifachuu dandeessanii asumaan garuu akka namoonni hin barreessine jechuun namoota yaadan taane barreessanii akka isaan lammuu deebisanii hin barreessine godhee jira garuu namoonni baay'een seenaa hin shakkitanii irri caalaan keessan immoo barreeffamu namni ergisanayyuu fidii as keessatti kayyattanis ni jirtanii warri icciitii yuutuubii hin beekne dhugaa keessan kanaaf nagaafattanii garuu warri waa yuutuubii beektan immoo ni beektanii barreeffama namaarratti yeroo hedduu yoo ati haasofte waan ati nama sana qeeqaa jirtu jedheetu namni abbaa yuutuubii sun si qabataa jechuudha. Kanaaf yeroo hunda koomentii namaa fiddee irratti odeessuun yuutuubiif rakkoo qaba. Asumaan akka deebisanii ta'uu fi mucayyoon tokko immoo maal jettee mucittiin kunii yuutuubii guddifachuuf waan kana haasoftii jette kaleessa asumaan isin deddeebisa. Yuutuubiin jechuun akka keessaafuu Oromoon akka wal cabsu irratti tokkoffaa ta'e hin beeka. Ta'us immoo ati jetteef miti yuutuubiin ati jetteefis hin guddatu ati jetteefis immoo hin xiqqaatu. Lammaffaa immoo yuutuubii kana akkuma isin beektan ergibanii ani ji'a 5 yookaas baatii 5 iyyuu hin finne galata rabbii hordoftoota amma kana argadhee jira. Irra caalaan keessan namoota na jaallattanii viidiyoo kiyyallee jaallattanii hordoftanidha galatooma. Garuu namoonni tokko lama fakkeenyaaf yuutuubiin kiyya 10,000 galee jira galatooma. Ta'us immoo jecha nama tokko lama as keessa haamilee koo buusa jechuu osoo hin taane yaada namni keenya walii qabu jechuun kanumaaf dubbachuu barbaade warri kaan ifa manarraa ta'a namallee qeequu hin dhufne garuu namoota tokko ni jiran jechuudha. Inni itti aanu hordoftoonni kiyya hundi keessan yuutuubii osoo banattanii hedduu natti tola. Yuutuubii banadhaa hojjetadha. Keessaafuu warri waayifaa qabdan yuutuubii banadhaa hojjetadha. Maaliif yuutuubii waan gaariidha waan bareedaadha banadhaa hojjetadha. Dhugaa dubbachuu fi yuutuubii yoo kaffalallee kasii kanfalu kaampaanii malee simiti kaffalu. Kanaafuu nama tokko jala deemtee qeequurra abaluun hin sobaa abaluun akkasii mee eenyuun amantare amma nama tokko jala abaluun hunda keessan hin jiru ifa manarraa ta'a jechuun eenyuun amantare amma viidiyoo yeroo hunda yeroo jiru mucittii kana bilookii illee ishee godhee jiru jira malee warri hunda baqa abaluun hin soba yuutuubaroota hamma kana hin soba itti dandeessaare kana mannaa immoo teessee nama qeequu abaluu qeequu kee mannaa immoo yuutuubii mataa kee banattee osoo irraa haasofte irra gaariidha. Keessaafuu warri waayifaa arabaa fayyadamtan anillee daataa fayyadamaayyuu yuutuubii banadhaa hojjetadha. Kuni aamsa kiyya maaliif kun hinaaffaa hin qabu maaliif siniin jedhee ijoolleen tokko yuutuubii guddifachaa jirta maalii jirta akkuma isa waa ofii namaa guddisuu fi akkuma isa waa ofii namaa go'u tokkotti hinaafamaa jechuudha. Kuni waan sinirraa barbaachisu immoo miti waan sinirraa eegamus immoo miti maaliif simiti kaffalutuma kaffalee yuutuubii kakaffalu kaampaanii waan si gashuu hin qabu. Yoo si ta'e dhaggeeffatta viidiyoo sana yoo si hin taane immoo abbaa isaatu soba odeesse abbaa isaatu itti guyyaa qiyyaama itti gaafatamuuf ta'a. Kanaafuu namoota yaada tokko kan hinaaffaan sinitti galee yuutuubii guddifachuu fi maalii ta'uu fi warra jettan akka isiniif galuuf asumaan deebii isiniif laachuu barbaade dhiifama hordoftoota hedduu na jaallattan nan qaba. Isin dhiifama narraa ta'a isiniin jechuu barbaadu dhugaa dubbachuuf nama qeequu hin barbaadu. Maaliif yaada nama tokko immoo deebisuun dirqama jechuudha. Asumarraan koomentii mucayyoo kana akka dubbifattanillee nin beeka as keessatti isinii fidee jira dubbifachuu dandeessanii. Lubbuu waa sitti himadha jedhee lakkoofsa kee dhabii asumaan himadha erga dhufee waggaa 5 xumuree abbaan manaa maadaamii na waliin erga ciisuu jalqabee waggaa 1 guuteera qoricha ulfaa naa bitaa birrii guddaa naa kenna yoo haadha manaa himtee si ajjeesa jedhee meeshaa isaa asittiin dubbisu qaama hoo dhiiga yeroo halkan guyyaa mee eessa dhagaa maal qabaa waa jedhimee maaloo rakkoo guddaa keessa jira. Obboleetti keenya koomentii kee irraa hambisa dubbachuuf dhiifama. Beekaatuma gidduu gidduutti keessa hambisaa isin dubbifachuu dandeessanii maaliif sagaleetiin akkanatti sana kana jechuun barbaadnani isin garuu dubbifachuu dandeessanii barreeffama akkasiin dubbifattanii fi yookaas immoo akkasiin nama amantaniif isinii fidee namni tokko akkanuma namanuu afaan yoo isin kaanillee amantanii garuu
warri dubbifama beektan dubbifachuu dandeessanii warri hin beekne immoo xiqqoo xiqqoo keessaa dubbiseera keessa ammoo beekan dhiise jechuudha maaliif akkuma argitan barreeffamichi namatti hin tolu waan ta'eef hunda dubbisuu hin barbaanne maaliif barreeffama dubbifachuun rakkoon qabu garuu sagaleetiin kanatti haasoftu sagaleen kee umurii kee guutuu waan miidiyaa irra taa'uu fi kanaafuu gidduu gidduutti keessa wanti jee ifa manarra ta'a maa hunda xumurteen finne akkanaan hin jenne beekaa barreeffama isinii fide warri kaan immoo viidiyoo kaleessa jalatti piingo'ee jira achi jalaa dubbifachuu dandeessanii Nitti aanu warra YouTube banattanii YouTube qabdan yeroo barreeffama tokkoffaa yeroo piingo'anii deemtanii subscribe walii gochuu wal guddisuu dandeessanii maaliif osoo wal qabattanii wal guddifne nuti yu miiliyoona meeqa walitti naafuu ifne wala guddifnu sinin jechuu barbaada asumaan aamsa kiyya yeroo piin barreeffama yeroo jalqaba barreeffama gaarii yeroo piin godhamu jala seentanii subscribe walii gochuu wal guddisuu dandeessanii okay barreeffama obboleetti keenya akka dubbifattan homa shakkii takkallee hin qabu dubbifattanii comment jalatti yaada keessan qooduuf hin dagatina okay obboleettiin keenya akkaataa kamiin maal akka taatee fi dhiigni maaliif akka irraa dhaabbachuu dide comment barreessitee jirti rakkoon ishee yeroo hunda maal akka ta'ellee himtee jirti yoo isheen dubbatte immoo akka ishee ajjeesuuf jecha ishee doorsisuullee himtee jirti arabitti himte jechuudha okay waan kun jalqaba akkamiin nu mudata maaliif immoo nu mudata arabni maaliif nu jaalate maaf waan kana nurratti eegala akkamitti immoo arabni yeroo jalqaba nu eegala jalqaba arabni akkamittiin jalqabee xumurri isaa immoo maaliif gara lubbuutti deeme jennee yoo ilaalle baay'een keenya ilkaaniin ofitti finna ilkaanii yeroo isiniin jiru kolfuun haasa'uun araba waliin taphachuun waan adda addaa bakka qophaa ta'etti shaayii bunna waan adda addaa itti fiduu kanaan araba ofitti finnaa jechuudha jalqaba waan kun gaafa mana arabaa keessatti si mudachuu eegalee yookaas immoo gaafa guyyuma tokko akka tasaayyuu ta'e waan kun yoo sirra gahee ati mana sana keessa halkan takka maa bulta ani kana bar ijoolleen keenya kan nama arsan waan tokko akka tasa ati ko dubartii bar waan kun maa sirra gahee deemi du'isin jechuun qabu ani garuu waan kun akka carraa ta'e guyyaa tokko yoo sirra gahee ati maal fuudhuuf mana sana waggaa 2-3 teessa amma mucayyoon kun waggaa tokko fixeera jette waggaa tokko maal gochuu teesse mana sana keessa maal barbaadda waggaa tokko barriitu guyyuma tokko banamu moo manatu guyyuma tokko banamu moo maal gochuuf waggaa amma kana ta'e dhiigni akkatti naraya maali ta'e inni akka maal fuuta achi keessa manicha keessa si jemmir ati fuuta jechuun yeroo hunda arabatti murteessu arabni akkas nu gooti san gooti taane ofiillee wal arrabsine argineellee wal rukunnu beeki qeeqneetu mallee wal deebisneen beekani usu wal kanii guyyaaniif argi YouTube kan argibane usumaa isinitti iyyu usumaa gurri keessa asiin dhagahu uftanii immoo akkas ta'ee anoo lubbu akkas ta'ee lubbu maal taatan itti qoy dhugaa rabbi mucayyoon kun amma biyya arabaa ka ture waggaa 5 jette waggaa 5 jechuudha ati waan fee beektaa jechuudha afaan beektaa waan simidhu waan simmiine beektaa akkaataa kamiin akka mana sana baatee baddu waan hundaa beektaa jechuudha kana jechuun maal jechuudha re ofii kee kofaltee ofitti fiddee jechuudha dhugaa rabbi isin jira waggaa tokko guutuu cinqame jechuun ofii jalqaba ofitti fiddee xumura irratti immoo gara lubbuu keetti deemu jira jechuudha maaliif amma kan ta'u ta'e waan gootu goote ammallee badi manicha yoo namitti itti himte si ajjeesa jetteemi namitti itti himuun dandeessumi bayan mallee manicha dhugaa rabbii siin jedha manichaati yoo baate malee atamma lubbuu furmaata naaf mucayyoon kun yeroo lammaffaa na jalatti barreessite beekaa akkuma agarree zinjee bira darbee kaleessa lammaffaa barreessite yennaan irraa dubbachuu dhufe malee irraa dubbachuu hin barbaanne ijoolleen baay'een seenaa isaanii natti argatanii seenaa isaanii baay'een na bira jira dhugaa dubbachuu isarraayyuun haasofne ani har'a garuu yeroo lammaffaa waan namni immoo waan rakkatu waa sitti mata jechuun cinqii wayii yoo keessa jiraate furmaanni koomentiin ijoolleellee furmaata ta'uu fi danda'a kanaaf anillee ammallee waan sin jechuu barbaadu maali yoo itti mana sana bahii badii baqa kanuma furmaanni itti qabdu mana sana baatee baduu bicha yoo baateen banne ammallee ganaa gara lubbuu keetti deema namitti inumaayuu gaafa si argite fooqirraa haleelteetu lubbuu keessi keessaa baaste kukkutte si baalaa si naqxi kana homaa takka shakkiin godhatiin ati immoo waggaa tokko oksite malee ji'a 2-3 waggaa 2-3 oksite malee guyyaa takka hinuma qabamta hima si qaba rabbiin arabitti hima ofee si qaba dhugaa rabbii siin jira maaliif har'ati waggaa namni tokko waggaa 5 mana arabaa keessa taa'ee afaan wayiin beektu moo rakkoo maalii qabdaayu arabni waan kana sirratti yaada afaan beekta akkaataatti baddu beekta biyya beekta silkii qabda rakkoo maali jalqabuma yoo gaafa dura dirqama ta'ellee lammaffaa maal fuuta tokkoffaa shamarroonni keenya hunda osoo hin taane
hunda ijoollee osoo hin taane warreen rakkoo akkasii keessa jirtan walumaa galatti warri rakkoo akkanaa keessa jirtanii koomentii wal fakkaataa illee baay'ee waan jiruufi walumaa galatti warri waan kana keessa jirtan manichaa baha bakka bakkuma tokkotti yaada keessan sinii deebisu manichaa baha bakka warri waan kana keessa jirtan mana arabaa sana keessa baha bada arabni sitti haasa'aa jiraannan bayi badi manichaa maal fuuta manichaa hay achi malee hojiin hin jiru moo achi malee manni hin jiru moo maani haadhoo koo akkam ta'u haadhoo koo sagalee naa ta'ime haadhoo koo waan aan jedhime maal siin jedhamee ani maal jedhame ufii kee teesse waggaa tokko guutuu jala teessa duraana waggaa 5 guutuu isaan bira teesse waan hunda'u atuu beekta inda'u ati koo nama gorsuu danda'u malee namni siin gorsuu jechuudha garuu deebisteetu na gorsa maan nan jettu yaada koo ergi wal jalqabne waggaa tokko fin dheeraa maal siin jedhume manichuma bay baqa waan siin jedhu siin qabu siin arrabsu manichuma bay dhugaa rabbii hordoftoonni kee ifa manarraa ta'anii har'a miiruma keessa galee guyyaa guutuu agartanii viidiyoo hin hojjenne dhugaa rabbii bakka aareetu bakka koomentii mucayyoo kana yeroo 2-3 irra deebi'ee dubbise na aarsite bakka dhugaa rabbii jechuun yuutuubii koo tokko irratti fakka kolfee haasaa oole malee kanarratti seenaa ijoolleen dubbisu jedhee ture dhugaa rabbii maaliifi waanummaa isaan ergatan bakka waanummaa sammuu nama tuqu haga hordoftoota kiyya waliillee walitti buunutti dhugaa rabbii seenaan kun seenaa dhugaa miti haga jedhamutti gaheyan dhugaa rabbii kanaaf walumaa galatti koomentiin keessa wal fakkaataa yaadni keessa wal fakkaataa waan ta'eef yaada akkasii nama 2-3 na gaafate ani walumatti qabee mana sanaa bahaa jedha hordoftoonni immoo yaada keessan qoodaaf